ijoollee durbaa fi haadhaaf intala wal bukkeetti gudee daaru Wallaggaadha jechuudha. Wallaggaadha haadhaaf intala wal bukkeetti gudee daaru bakka wal bukkee kaanii jechuudha. Waan raayyaa ittisa biyyaa. Waan raayyaa ittisa biyyaa kan hoggan mootummaadha beeka rakkina Wallaggaa beeka waa wallaaleen qabu. Beeka waan tokko waa wallaaleen qabu mootummaan. Beeka rakkina kan hundumaa beeka jecha hin qabnuti. Beeka waan ta'u kana beeka waan ta'u uumaa jiru kana beeka. Waan ta'u uumaa jiru kana beeka. Silaayyuu Wallaggaa immoo kaansilii godhaniiru. Mimoorii isaanii keessa Wallaggaan jiru. Wallagga kan jiru raayyaa ittisa biyyaa duwwaadha. Wallagga kan jiru hiyyeessaaf raayyaa ittisa biyyaa duwwaadha. Hiyyeessa hojjeesaa jiru sayyuu. Qotee bulaaf raayyaa ittisa biyyaa. Sayyuu ajjeesaa jiru. Inni birrii qabu baqata. Baqatee naannoo kanatti gala. Inni hin qabne immoo achitti dhumaa jira. Kanaan booddee Wallaggatti waan hafan.